Jawwee abbaa jijjiiramaa qabsoon ati goote ifaaf qabatamaa dhugaan ati qabdu wahii awwaalamaa awwaalamus qeerroon qotamee baafamaa soba xaxuu dhiisaa biyyatu raafamaa galmaan geettee jirta kan diinaa ergamaa. Akki kee kanaami kan si miidhaa jiru bineensaa namaami. Jechoota kee keessaa isa kamtu sobaa dhugaadhaaf dhaabbattee ati hin qabdu dabaa warra si dararee rabbiin hin dandayaa haa taasisu dhabaa. Jawwee koo yaa jawwee diinni guuttate kaa kan sirratti hawwee homaa mitin darbaa biyya san keessatti situ taha abbaa. Tarsiimuudhaan deemta nama tokko miitu maal jalarraa goote gadheen kasi hiitu jechi keenuuf dawaa jaraaf moo summiidha kanaaf goobantichi hidhaadhaan simiidha. Karaa ati saayixe qeerroon deemaa jira mana jirra malee yaadan sima bira kan dhiigni Oromoo kan dhugaaf qabsaayu yoo si baasa malee humtuu hin sirraayu wanti jarri yaadan sirratti hin milkaayu. Jarri ka yaadaniis dhabamsiisuu fi qabsoo ati goote duuba deebisuu fi kana karoorfatee harkasi buufate ija Oromootaa hedduu qalaafate. Uummanni uf bare tokkummaan dammaqee hundumtuu siif booyaa imimmaan gannaqee diqqaa guddaan hunduu sagalee ta'e hawwee maaloo mee maal taanaa si dhiibonne jawwee. Garaan na gubate waan tahu wallaalee dhugaa ati qabdu diinatu awwaalee garaatu na boo'e viidiyoo sallaalee. Garaa nu gubuu fi viidiyoo waraabee ija diinaa dura gootan teenna dhaabe rabbi si haa gubu ilma goobantichaa qeerroon rafaa ka'e ammaa si gingilchaa. Sabboonaa si seene waggaa 2 guutuu kasi jala ceene sobdeefa fakkaattee biyya keessa dhiiftee ala keessa kaattee amaanaa uummataa kararratti nyaatte. Addunyaan si barte afaan mi'eeffatuu sirratti agarte mataa kan kee sobinu sobuun dandeettu sitti murteessanii kan hammaarte hundaa akka lafa keettu yoo rabbirraa taate nurraa dhabataata bakka tokkoon geettu. Qeerroon bakka hundaa falmaa isaa finiinsee irraa kafalna dhiiga inni jiiksee azalatu gaye kanaaf tattaafate qeerroo qaalii hedduu nurraa galaafate. Abadan si jalatti hin bullu kan Oromoo tahe kan dhiigni qulqulluu dhiiga qeerroof qarree kennaa hin gurgurru aangoo qabda jennee si jalan shirshirru muka nyaadhu. Ija nu jaamsite ifaa Oromoodhaa guyyaadhaan dhaamsite harkaa luka kenna hundumaa nu hiitee onnee Oromoota miliyoonaa miidhame. Lakkisaa dhaabbadhaa warri jala fiigu qe'ee Oromoodhaa hundeedhaan kadiigu aangoon kun hin darbaa seenaa jalaan baatu osoo dhugaa gartuu birriif kadhamaatu. Ati durii miti barana salphattee daaraa dhaamaa seetii abidda qabattee warra naafxanyaadhaa qomatti hammattee miidhaa Oromootiif kaati marxifattee hin milkooftu. Madaa qabna nuti isa yeroo dheeraa ati bulchaa miti kasi bulchuu beera lakkii gannuu dhiisi nun tuttuqin madaa garaa kenna jira kan na dhiigan madaa. Jawwee gameessa koo waa'een keenya gube na miidhe keessa koo ganamaaf galgalas takkaas hin daganne ati nuuf badhaasa rabbirraa arganne. Qaamaa qalbii kan kee Oromoodhaaf laattee jireenya mataa kee yoom takkaa jiraatte bultii tantee gaarii Oromoodhaaf gattee hundumaa nuuf guuttee waadaa kan nuuf galte bira teettee laalle ilma ofii dhalte. Ati nuuf jiraattee nutis sirraan hafnu haga ati baatu gadi ciifnee rafnu hin baata goota koo achitti hin haftu gadhii fi bitamtuun ciiftee namaan raftu dhabataha. Akka yaada ofiisi sodaachisuu fi akka ofii tahan sillee taasisuu fi ati waadaa qabda kan uummataa galte kanaaf si dadhabdee shira sitti malte jirumatti deebi'a. Hunduu lafaa kaanee jawwee faana jirraa sirraa nun deebisu gannis ta'e birraan abadan hin dheessinu sirraa. Ati abbaa keenya abbaa caalu nu'if jawwee keenya eenyu nu madaalu tooftaa si qabuutiin ajjeesan hacaalu. Goota ati dootus qabsootan ta'e dhaalu boqochiisan nurraa deebi'ee nuun galu. Haceen goota tahuu diinnuu hin wallaalu otoo atiin argin mee maaliif awwaalu kijiba uumanii maqaa keesi faalu kan galle awwaaltee gadhiisi ka galu. Moo akkuma nadhii awwaaluu barbaadde abadan siin tahuu shirri ati yaadde qeerroo lafaa ka'e tan agariif taaddee sitti yuusaa jirraa hambaan goota kalee guwaa qorraa dhalanne gootatu nu dhale. Nu ilmaan leenjisootan buruu isoo boruu warra diina qabuuf muka wajji koruu gochaa fi jechi kee sodaa nutti hin horu of sodaachisi. Nu ilmaan maamotii sanyii bakar waaree warra dhiigaf lafeen qabsoo nu ijaare seenan dhiira karee nurratti badaare hin badu.
Nu ilmaan magartuu ilmaan halloo daawwee kan diinnuu hinaafee fagoo itti hawwee duunee banna malee hidhaan turu jawween abadan. Nu ilmaan jaarrati haftee Huseen Bunee hadhaa qabsoo kana jiratu nuuf une. Nu hortee nadhiitii warra Hayilee Fidaa seenaa jaraa beeka kanaaf soba didaa abisheen na dhale ana sanyii eebbisaa shiraaf sharri dhiisaa jawwee nu deebisa. Kam himee kam dhiisa seenaa goota kalee nu dhiiga jaraati jaratu nu dhale gumaan kennan bahu wareegama malee hin baafanna. Dukkanni hammaatu bariitu dhihaata waraabessis galuuf waa funaanii kaata kan fuuti deebisi leencatu si nyaata. Qopheessee kan isinii dhiyeesse an Mu'ee Badhaasa Waaqaa.